Akkam bultee jedhe maal? Nagaan bule maal arrabsa fide? Ana ati nagaa bultee nagaa malee bule ani moo nagaan dhabe. Maalin godhe moo? Kiraayotee kaffaleera maal nama moo? Ati mi'a maaluma fuuta maaloo ammatti haadha manaa korraa? Maal fuuta ammatti haadha manaa korraa? Maalin godhe haadha manaa keessan? Maal goote maa kunoo waan itti goote hundumaa argee sadi guyyaadhaan gootuu nan halkanii arge. Haadha manaa keessan ergan argee yoo amma torbee lama torbee sadii ta'e. Ijuma kootiin ija kootiin si argeessi jedha. Maal godhe tu eessatti na argitan immoo? Si argee kunoo abjuu maana si arge abjuun koo mata akkasuma ta'e hin beeku. Abjuutiin akkasatti ta'aa jirtu? Abjuu koo soma ta'e hin beeku. Maalin godhe reen abjuu keessan irraa hin beeku haadha manaa keessan tuqee hin beeku. Maaloo maaliif maal? Kuntu haadha manaa taatee akkasumatti taatu. Maaloo haadha manaa dhiisi maal? Rakkadhee fuudhe. Dulluma keessan argadhee naa dhiisi maaloo. Maal jedhemi? Itti bu'ee hin beeku addaa waaqayyoon. Duudee hin beektu. Akkasii dubbisa. Isinii boomana keessan dhiise? Maal yenoo jiraadhu siin jedhee mana boodde sitti kennee seemanii maal godhattoon darbu. Maal godhattoon darbu. Argee hin beeku haadha manaa keessanii. Maal godhattoon darbu. Wayyoo. Maal obbolee sun. Abjuu dhamti? Waan meeqa wajjin dabarsu. Abjuun soba. Abjuu gosa soban ta'e yeroo darbe abbaa kootu tuutii di'uun arge abjuudhaan. Yeroo masana kun ganama isaanii bilbilan. Amma argitanii kireetu wajjin. Utuu laatu sin. Nan argee jumaan. Ageera waa jedhu. Waayuun jenne noo maal sobadha abjuun sobadha. Sumaan jeeqinaa maalu nan gala. Egaa malaan egaa ammanan si kadhadhee. Lakkii naa wayyuu etta taatee naan immoo salphina mataa jedhattee gad. Salphatta harka kootti. Rakkinan qabu fa'aa. Ada an fixadhe egaa laman dubbadhu wali. Isa booddee moo haala itti dubbadhu haala biraan qaba. Simee namtittii dhalachooftu kana jimaaluu irraa qabdu masini. Maalidha waan taasaartu naa galaan jirtu. Kunoo ishee makireeffattee mana kootti galtu kana jedhe. Kireeffate malee maalitti hin beeka waa isa? Maalitti hin beeka? Narra qaxxaamurtanii gaafii walitti tarkaanfattan ani arguu maalii nan obse malee maanii. Maal jechuudha waan taasaartu naa galaan jiru. Keessuma koona jalaa miidhamtanii malee bareeda nu dhoksaa kisin qabdan nu dhugaa. Dhoksaa akkamii? Namni si naasaa ani sin boona arge. Suma dhugumaa sin arge. Akkam maal jechuudha naa galaan jiru anaaf? Maal jechuudha? Eda maal hojjechaa jirtan isin isaa wajjin? Eda si ijjiin hin ture miniyaan? Naa turte. Ani garuu inuman si argeedha. Gaati na biraa kaatee isa bira. Sitti immoo ofii kee waan barbaadde gochaa turte anaan na shakkita. Ofii kee waan barbaadde bakkee irraa hojjechaa oolte anaan na shakkita. Mana keessa si ijjiin hin bulle aneedha. Kottu yaa mika. Kottu yaa basir. Ani laa namtittii wayii nama miti sitti meera laan. Daalachooftuu nama. Achooftuu namaati laa namatti. Inni dhimma isaadha kaamaallee jaallatana waan an beekuun qabu waan taasaartu. Namni mee maqaaf dargaggeettii dhabni. Dargaggeessuma akka ishee guyyaa tokkotu jedhu kaasoftuu dhaabattee asoftuu nagarreen. Mana maatti irraatti lafa tokko. Gama sanaaniitti gama isaanii kisiisni haadha manaatti. Isheen bakka cidhu gaa'iluma diiguudha. Hiikusi nama waliksisu. Anaa waan na ilaallatu hin qabu waan an beekus immoo qabu. Maal jechuudha wanta taasaartu kun? Maqaan ishee iyyuu namtittii maqaan ishee wayii kaadha. Maafii kaataa teessee gaa'ila hiiktii gargar. Hiiteen beektu hiikuu malee waaqayyo jireenya ishee cimatti bishaan ishee. Qoyee saala keessatti kan amma kana haasaartuuf. Abjuu nan argee abjuu nan Dhimma kee abjuu. Maal jechaarta? Kana namnumti yuusitti kolfanaa se'imne. Abjuu haasaartu abjuu attee ciistee abjuu tulee anatti haasoftaare. Abjuun koo takkaa soba ta'ee beekuusi jedhamsa darbe yeroo darbe beektamni. Abjuun argee sirratti hin taanes utuu turfattuu si argee gara maqaa ta'eeti. Achiin ka'u jenna. Namnumti yuusitti kolfatu gadi baatee haasoftee. Harree ate isa sii wayye miti isa sii wayye. Si godha gaafa isa gartoobee. Si godha si bubbuta. Sitti fakkaata ofii kee fakkaata siqate ofii kee bakkeeti. Sitti immoo nama bakkeedhaa ofii waan barbaade hojjetee dhufuun nama shakka malee namni akkasitti siin shakku lafaa keenya. Ammatti egaa sitti beessa dhumaa dha manaa soota. Yookiin isa filadhu yookiin nanaaf filadhu. Kana lamaan keessaa tokko filadhu. Abboonatti wajjina maaliin beekuun qabu?